kabajamo jalsanyi kabajamo jalshurube lal namni waan jalqabe tokko yoon xumurri jalqabu hin qabu. namni tokko jalsanyi dhaggeeffadhu seera haasawaa nama guddaadha jalshurubee dhaggeeffadhu hundi keessan dhaggeeffadha. namni tokko waan jalqabe tokko xumuruu qaba yookaan waan hin xumurri jalqabu hin qabu. Kayyoo kaleessa paarsite ilmaan Oromoo kumaantaman miliyoonotan qabsoodha jettanii daggalatti galchitanii lubbuun dhiira meeqa eega badee booda qabeenyi Oromoo saba miskiina kana ka ilmaan isaa biyyaalatti faca'ee barsiifatu kana maallaqa meeqa kiisa coortanii hunda keetiin ba'a anis atis maallaqa isaatis daareessitanii ummata Oromoo kana lubbuu isaaniitis ilmaan isaatis daareessitanii haatanii galtanii eega galtan booda marrottis wanni quba qabdaniif jaalawwan hafettis quba wanni qabdee if gaaromsitee kaan xureessitaniif hin qabdanii jechuudha. Adabattaniiti akkasitti abiyyi biratti jaalatamne yoo jettan abiyyi amman tanarraa isin karaa daggalaa akka ari'uun taasisa. Shimallis biratti jaalatamne yoo jette amma kan isi ari'uun taasisa jira. Dhaggeeffadhu. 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 Taajjabbii keessatti hin jechuudha. Hoggansa gurguddaadha. Nama kabaja qabu. Obboleeyyan keenya ulfaadha. Nuti obboleeyyan keessan gallee jirra. Laala akka seera haasawaa, seera hoggansaa. Oromootti akka haasawaa jettutti. Nuti obboleeyyan keessan gallee jirra. Obboleeyyan keenya haafanis Rabbi walii galchee nuuf haa galchu jechuudha qabda malee yakka Oromoo fixanii maariyyoo abaawoon fixee akkanatti fixanii nuti immoo Oromoon finnu jennee maariyyoo mana gallee haasawni waliin fixaa turtan eega fixaa turtan. ilmaan Oromoo waliin duguugaa turtan. Ajajni bakka takkatti isinitti kennama. Yoo fixanis walumaan fixa warruma daggalatti hafesanii wajjin. Haasawaa biraa tokkollee kan haasawine. Kijiba Oromootti kan haasawine. Lubbuu meeqa galaafattanii miti. Maallaqa meeqa galaafattanii miti. Deemtanii nagaan tattaa'uudha qabdan malee waan biraa miidiyaa gubbaa baatee haasawuun qabdu. Kun salphina. Dhugama dhugaa. Seera hoggansaa keessatti seera nama qabsaawaa tokkotti abaa waan taataniif beekamtanii kabajamtan waan akkasitti beekamtee wabummaan ammaati deebite akka sirriin ta'an waboo ta'uudhaan kabajamtanii michi dheeytanii abiyyoonni isin kabajeef mootummaan Oromiyaa wanni isin kabajaniif waboo waan taataniif duba waboo kam kumatta waboon kun siifuu galata oolee jira maqaan isaatu siif karaamaa ta'e ulfina sii ta'ee jira. Akka waan qabsoon Oromoo waa'ee nagaatiif tokkummaa dubbatan waa'ee uummata salaalee isin gaafanne kanaan isin gaafadhe uummata Oromoo irratti isin gaafadhe yoo qabsaawaa taate isinii kanaa'u kadala gaana kadiiri hunda kee takka takkatti isin beeka jechuudha maaliiti maal daleeti mee fides maal daleeti fides maallaqa miliyoona meeqa akka waraana kana jaare ana kashanyiin itti duguugame ana kadiiri. خدمي سودا فما تكلم رتل كان يقول جاوز جت أنا خديرتي مال دليت نسينا أما وني ماما ميديا كوبا تتيسه ما هسوي تكون متى قدروا قدرته وانتانو جانا برتكم مال دليت يا تسبس ونما ورانا جامدكم مياتي هم مرات أورومو كنا وان أورومو بدليت تسبس يوما نانكا بوتانا تاتي كابدو تسبس رجعوا كبات مال كلاش كباتة تاتاكين كنياو كلاش كباتة ديما تيزيتين كنياو كلاش كباتة ديما ilmaan Oromoo eega boollatti fixe booda miidiyaa gubbatti baate waliin fixaa turtan kaayisa daggala jiru wajjin eega kana taate maaliiti innichi gubbaa tatteessanii seeraan haasa'uun osoo jiru ummata Oromoo gubbaa tatteessanii ummanni Oromoo kun wallaala seetammoo
isin kabaje suuraa teessan poost godhe Oromoo kun ijaan arga. Baga nuu galtan je mootummaallee galateeffadhe. Laala haasaa ilmoo namaa mootummaallee galateeffadhe. Baga galtan jaallawwan je'eetiin jira. Barcuma kana dhaddacha gubbaa taa'eeti. Dhaddachan beeku yoo naan jette boksiin si afuufaa akkam. Boksiin si afuufaa akkam. Dhaddachan beeku dhaddachootaa bultume yoo naan jette. Barcuma kabajamaa dabala mootii gaaraan beeku yoo naan jette. Oromoon beeku waan naan jette waan ta'eef qabsoo osoo hin beekin qabsaawaa turte waan ta'eef. Heeshi. Anaa miti. Achitti yoo canabbarta malee abadan. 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 Wannummaan ati ilmaan Oromoo eega boollatti galchitan booda eega galtanii miti lubbuu meeqa galaafattanii lubbuu jaalladhu meeqa galaafattanii galtanii miti uffsanii nagaan tattaa'uudha malee bakka itti galtanis ta'a Oromooti biirooni ta diinaati miti abiyyis diinaa miti keenya dhiiga keenyaan dhaabne isinii mi dhiiga keetiin na kadhaabe nuyi dhiiga keenya dhaabe ana kadiire kadhaabe abiyyi faa isinii mi isinuma kanaawu qala isa qophaa turtanii yaa obbo saba keessanii wal qunnamuu jee biyya isin dhaabe nuyi heeji abbaan barbaade bosona Oromiyaa ta'uudhaaf mirga qaba isin hojii magaalaa ta'uudhaaf dirqama qaba. Mirga isaati. Biyya isaa eeggachuudhaaf ta'u waraana abbaa biyyaati waboon. Hoggaan waa'ee Oromoodhaa dubbatame. Nagaya biyyaa maarriyyoo nagaya biyyaa akka Oromoon nagaya Itoophiyaatiif gufuu ta'e akka Oromoon tokkummaan beeyne. Oromuma kanaa miti. Kana caaluu mucaa fakkaatutti gorree jijjiira Abduu Jabbaar ilmaan fakkaatu gorree ilmaan argee meeqa gorree miliyeena gorraane jijjiirama kana Amaanuel keenya addasaa dhawanii fuula haadha isaa duratti gombisan dambidollati. Mee anamma hacaaluun keenya wareegamuudha miti hacaaluun keenya baga wareegame rakkoon qabu anis ittiin dabalamaa rakkoon qabu san dhiira meeqatu wareegame dhiisi takkaa wareegama malee wanni nuti taane tokkollee hin jiru. Nundi nu ilmaan Oromoo taane gaafa dhalanne wareegamumaaf dhalanne waan ta'eef. Mee hacaaluu keenya wareeguun waan jiru. Isiisaame kana arsee beekadha. Hacaaluu keenya feestaala kanaan feestaala gurraachaan mee obboleeyya kiyya hacaaluu kana osoo isin argitanii feestaala kanaan hacaaluu reefkisaa maramuu irra ture gaabiilaan bullukkoo meeqa kasalaale dee. Bulluko meeqa ka shawaan de osoo jiru shammaaneen shawaa de osoo jiru hacaaluu fuula kee duratti feestaala kana dhoggaa marama horkiteemi. Amma kana gumaa isaatuun baafandee barcuma gubbaa teessee waan biraan atti wacana bartaabbe. Mucaan sun maalime takka feestaala sanii mucaan sun maramuu na gubde biyya bal'oo san keessatti jaaketa ilmaan Oromoo irraa baasanii itti kaa'uu dhiisanii. Kakkan inni gubee jiruuti ya keessatti kana maraachee kana qullaana oofen jiru jechuu kiyya. Dhukkubii mucaa kanaa faranjiilleen beeytee irraa na wallaanaa jirti. Meena dhageessa. Feestaala kanaan mucaan suufii qarshii miliyoona meeqaa uffatu. Akkana feestaala kanaan mucaan sun qaamni isaa paantiidhaan maramee akkasitti taa'ee akkasi ganama awwaalame jechuudha. Ati amma kana dhuftee achi gubbaa naa teessee lubbuu teenya qabsoo jettanii boollatti neexanii ammaan tana ustee biyyatti galtee nagaa annarraa taa'uu dhiiftee miidiyaa irra wanni fifiidee akka abiyyi si jaalatu akka badhaadhinni si jaalatu taasisu kun amma nagayee jeeku jirta ammoo nagayee ku jirtan adabadhuuti dhaaba badhaadhinaa keessa taa'eeti dalagi. You understand me? You understand me? Deemte teessa. Deemiti ta'e. Adaban naamusan. Malee waan jaalarraan eegamne haasawaa jaalarraan eegamne hin haasawina. Wanni isin jechaa jirtan nuti ilmaan Oromoo finne nagaya Oromoodhaa akka hin eegamne nu taasise. Akka Oromoon nagaya biyya ilmaan kana hundaa caaluu hunda kana hundaa wareegne badhaadhina kana tiksuudhaaf eenyu kan lubbuu teenya wareegee badhaadhina kana gadi dhaabe isinii biyya keessatti hadhaa meeqa obsineeti isin hanga isin bosona keessa deddeemtan bosona keessa hanga deddeemtan nuti gartee diina fuula dura tateenye diina sanii hojii qabsoo qabneeti iccitii keessanis tiisaa achitti nyaata isinitti coraa bosona keessatti jechuudha.
Hoggaa nyaata isiniif inni asitti cidhaan keenya nu kolaafama. Arra deebite akka badhaadhina ifii dhaabdee tokkotti. Waanumatu nuti dhaabneen biyyatti si galchineen. Mataa gubbaa lubbuu meeqa galaafattee jaallawwan biraatis nagaa naa galan jechuu dhiiftee jaallawwan kaleessa hojii nyaatte. Hoggaa deebite eenyu diinaa jaallawwan jalmarroon diinaa. Jalmarroon Itoophiyaa batabbatuuf achi keessa ta'e. Jaallawwan sun saniif ta'ani. Ati gaafa hidhattu isaa hojii turte kaleessa hoggaa hojii turtan hoggaa ol faarsitanii eega ol jara raaftan ati jaalgamachuu jaalsanyiidhaa fi jaalshurubeen kun diina turtani. Mirga keessan gaafachuudhaa qabsooftanii safuudhaa mirga keessan gaafachuudha. Maali akka diinumaa gootanii bara. Hawultii Minilik deeyitee daawwachuun kan kee waan guddaa seetama. Hawultii Minilik daawwattee deemtee daawwattee kalaas. Foon nyaattee jirta foon borofaa nyaachuurra si wayya foon magaalaa san keessaa nyaachuurra. Kalaas kana maqaa. Maqaa baa'ootiin kabajamtee mootummaa biratti kabajamti. Maqaa baa'ootiin jaalatamti kalaas. Maqaa obootiin. Kalaas kana maqaa. Maqaa obootiin kabajaa fi ulfina halkattee akkasii simatamtee jechuudha. Obbo Biraanuu Juulaa faanis simatanii jechuudha. Waboo waan taataniif. Malee waan ati jirrubee taatee fi waan ati goota taatee waan jaalsanyii taatee fi miti. Waboo waan taateef waan Oromoo qabsooytee fi. Ulfinuma kabajaa wabummaan harkattee kana wanjalanyaaf goota as garagaltee firraa mulqite. Sikkamaa soyitan jarana wayi. Mee kalkulee taasawatti shanyii koo laalika. Mee laalika. Mee jaalshurubee koo laalika. Mee laalika. Hai. Ano balesi kee hoo duun qaba onneetu bosona keessa na teessisa. Shimallis duwinaan jaa biyyi duwinaan jaa onnee dhaabar. Hin galu ka. Yoon galuu baadhee hoo. Yoon galuu baadhee hoo. As taayetiin si eega. Ati galtee hojjeteessee hoo. Maali? Onneedhaan galu ka. Ati galtee bita dabdee ani hin galu moo. Yoon hin galle hoo. Dirqamaan qabaa. Eenyu kan hin tuqe. Naga Itoophiyaa kami gaga obboleeyyi kiyyaa waan ladheetuun bosona keessa taa'utti jira. Ofillee biyya kanaa wareegeeti. Burcuma namaatti hin toyne. Abiyyi akkuma si obboleessatti naa obboleessa shimallisis naaf obboleessa. Moo kutaadha moo gandummaadha oofuu barbaadde moo. Moo ijoollee macaateettee na caccabsuu barbaadde moo. My friend. Hoggansa hoggaa taate. Haasa hoggansa haasa yeroo mati. Haasa hoo jaalala haasa hoo. Haasa hoo. Nama wanti xiqqoo tokkotti quufu ta'uu baadhiifnu. Kaayyoo ittiin dhalannee guddanne arrabsoo baadhiifnu hoggaa waan biraa argan. Badhaadhina jechuun waboo jechuudha hiikni isaa. Kaafaa jechuun waboo jechuudha. Kanumaa waan beekan itti fakkaatu waan. Isin amma warri galii kun. Galte bagaluu galte. Dadhabdan dhugaadha. Ta'u yookaan biyya keessaa hojjechuu dandeessu dhugaadha. Maal rakkoo qaba? Gantuu taataniitiin miti jee lafa kaayetiin jiraata. Gantuu miti. Ati ka gantuu jettee moo walaloo irratti baaftee maqaa isaanii irratti baaftu seeraan anaasa'u kan haasa'e. Atis isaanii addaa miti waan taateef. Hoggaa haasa'u haasa'u guutuu Oromoo haasa'e. As baatee akka ofii wanta taatee tokkotti miidiyaa irratti as baatee haasa'u dhaabaatiin haala nutti haasa'in dhaaba keessa teessee. Akka itti haasa'u nu kanatti haasa'i. Asitti qara haasa'u dhaabaa beeki. Dhaabni kun daa'ima ganda keessa hin taane yookaan mormii hin taane dhaabni mootummaadha. Mootummaa Oromooti. Dhaaba Oromoo akeeka isaa beeki. Maaluma saboo ijoolleen nana. Kunis as beetuma isaan kanaan gantuu jee seeraan itti haasa'uu dhiisee bare. Yaa jaal shurrubbee maal yaa jaal sanyii jee walalootti qaraa bare. Jaala arrabsee isa dhageesse. Walaloo maal irratti qaraata? Gantuu maarriyyoo dhiiga gurgurtanii jaa kunis. Siin sodaadhu kanaas hin sodaadhu. Isin lamaanuu naaf obboleeyyanii naatu isin raphe. Hunda kee. Maaluma naan jetti kuni? Akkanatti naasa hoggansa dhaggeeffadhu kaatee walaloon caraan hin nutti. Akka mootummaa dippiloomaatiik buuk baradhu deemi. Akkasitti haasa'e. Kuna sitti garsiisu jirra. Waan dabballeen siin jawti deem. Seera dabballeetiin ala
jajjabee deemuu sarkinee hin beeknu nuti. Hoggansa deemuu sarkinee hin beeknu. Nuti buleeyyii qabsooti. Gameeyyii qabsooti. Xiinxaltoota siyaasaa sun ta'e kalaqtoota siyaasaati. Obboleessa kiyya. Kafeena cufna kafeena banuu dandeenya jechuudha. Rirma jechuudha keenya nun beektu. Osoo harkiin si nyaannee si kuffifna. Nu keessa teesseetis achi keessa teesseetis nama biraatu qodhiisi. Abiyyiis tuquun dhisi. Rakkoon kee Abiyyi miti. Rakkoon kee Shimallisii miti. Yookaan dhaaba badhaadhinaatii miti. Rakkoon kee Kaafaa'oo miti. Dhimmi keenya dhimma biraati. Dhimma mirga keenyaatti waa'ee keenyaa fi keenya qofadha. Dubbii qabaadha. Nuti mootummaadha malee silmiidha miti. Yeroo haasoo mootummaadha haasoo jechuudha. Haasoo gurguddaa akkas sadarkaa addunyaatti haasawaa nu fakkaatu haasawaa qabsoo Oromoo fakkaatu saba Oromoo guddaa fakkaatu dubbanna malee walaloo saba Oromoo fakkaatu dubbanna malee isaan maatiin atti kakaraatu kana. Kunis as keessa galee akka waan Oromoon nagahee dhabsiisee biyya Itoophiyaa nagahee ciiqee Oromoo maa uka nagahee ilmaan isaa wareegee biyya Itoophiyaa kana nagahee eegutti jiru. Ogguma nagahee waa'ee salaalee hoggan kaasii nagahee inni baarriyyoo booree akka Oromoon nagahee. Tokkummaa akka Oromoon dhabe akka Oromoon nagahee Itoophiyaa dhoowwe. Bara Minilik irraa eegalee kanuma dubbatama. Tokkummaa fi nagahee keessan allayyaa galchaa osoo Oromoon mirga isaan argatin haqa isaan argatin nagahee maaltu jedhama? Nagahee maaltu jira? Nagahiin addunyaatu haa badu. Nagahee maali? Sammuu nagahee qabuut nagahee biyyaa yaada. Haasaa akkana haasaa nagahee wal dhoorkaa of gaaromsanii dhaggeeffadhu. Namni malaan bulaa mala malee. Namni malaan bulaa mala malee. Malaan bula mala malee. Ammas malan qabu. Malaan maleedha malaan bula. Nama malaan qabni ka malaan bulu. Meelaa barreeffama. Afaan Oromooti. Afaan Oromooti. Faaraan qabdu jireenyi kan tole. Faarumaan qabdu jireenyi kan tole. Kan sirratti hin qabdu lafti addunyaa namni jedheef miti fedha waaqaatiin bula. Akka isin jettanitti osoo hin taane. Akka namni jettu osoo hin taane Oromoon fedha waaqaatiin bula. Duris fedha namaatiin miti. Oromoon namaan bulee beeku. Uumamaan bulee beeku. Buluufis hin ta'u. Mootii isa uumee hin bulu Oromoo. Mootii isa uumee hin bula. Mootii isa bulchuun mootii isa uumee qofaadha. Abbaan gadaatu Oromoo bulchee beeku. Ni gadooma malee. Oromoon rabbuma isa uumeen bula. Ani namaan hin dadhabaa. Obsinis beeki daangaa qabaa jedhe. Hamma qaba. Dhaggeeffadhu. Moggaasa sobaatiin meeqasiin jee ilaali. Opportunity guys. Opportunity peoples. Uummata carra laallattoota. Carra laallattoota. Carraan jiraatu. Abdiin jiraatu. Abdiidhaan sangoomu. Abdiidhaan sooromu. Abdiidhaan qeerroomu. Abdiidhaan wanni ta'u isa jira. Hojiidhaan malee. Hojiidhaan faarfama malee osoo hojjetiin faarfamu isa jira. Kalkuleeta qabettu. Waan sirrii buuksatee akkanatti sagantaa waadhaa fi gulantaa waa ta'een dhaloota guddifna malee. Wanni amma isin oofaa jirtan kun waan kaleessa jaarraa abbaa gadaatii fi jaalawwan kabiraa jidduutti ta'e yakkii maka xureessii yakkii maka balleessiiti. Kan dhaloota kana jijjiiruudhaaf nuti bara meeqa mataan keenya nu garagalee maraataatti taanee jechuu keenya. Arraan tanas ati gartee biyya galtee qabosona jiru san gartee akka nyaadhamu bineensa hoggaa gootu seenaan dhaloota keessatti si gaafata bara meeqa waa meeqa laaqutti jirta adabadhu afaan keetiin taa'e. Borummoo akki kun hin jiru beekadhu du'aatu jira jireenya jira. Seenaan laaqina dhaloota laaqina. Jaalala haasa'e galtee miti jaalala haasa'e. Laal dhiirum laal nagayaan galtanii miti seenaan boru isin gaafata waan jaarraa abbaa gadaatii fi kaleessa dubbii baaroo tumsaa irratti dubbii jaalawwan jidduutti teessan oofaa jirtanii lakkisi adabadha. Lakkisaa dhaloota kutaan diigaa jirtanii jaalshu dubbee. Lakkisaa dhaloota kanan harkaa diitanii lakkisaa jedhana.
lakkisa waan taane uumaa jirtanii lakkisa akka kana miti ta'a dhaggeeffadhaa Oromoo isin lakkisa haasawni kanaa kun hin ta'u obbo Shimallis ijoollee tan narraa dhorki Dr. Abiy narraa dhorki galanii miti nagaan afaan sii qabattee miidiyaa gubbaa hatatteessuchi taanis akka feetu bosona keessa hatatteessusiif akka Abiyyi maan taane Abiyyi malaalime hin tuqu eenyuma hin tuqu jeneraaliidha hin lafu hin tuqu haata taane uma jaayin hoggaa namni biraatti illee jee haata taanii jaabar ni beeka qabsaa waan ta'eef seera qabsu magaalatti galanii maal godhan magaalaa keessa galanii taa'uu hin danda'an anu umma galee yoo taa'in naan jette taa'uu hin danda'u haasa'u kana dhiisii taa'ii miidiyaa gubbaa Oromootti naasee yoo naan jette taa'uu hin danda'u dooktarri nuun dadhabeetiin taa'a jechuudha fayyaan kiyyeessa kana waan ta'eef خلاص مرقك هنجنن هقالي قنتو دنجن هاسا كنا ميديا كي جلتنا سينا هاسا قنتون درسي قنتو نمانجا قنتون جنن وبلي ينجي هقالي سنين وبلي ينجي نابد لك اوفن يمچو دنجا قنتو دا مالو مالا هاسا جامو كنا مفيدوان هاسا كنا مفيدوان هاسا نيجاتيف كنا هاسا مفيدوان افان Oromoo isa kasi mfedu قنتو دا متي قلن دنديني دا ni dadhaba namni gantuu inaasine haasa'u akkasii inaasine yoo dhaaba bilisummaa Oromootiin jaaladhaa kaayattu taate gantuu maarriyyoo itti inaasee miidiyaa gubbaa galuun isaanii gantummaadhaa miti kana miti kaajannee miti haasa'u kanaan haasa'uun biyya isaatti galuu qaba baga galee galtee immoo isaan hin galin kanan xiqqeessinii qabsoo Oromoon xiqqeessinii dhalootaan facaasinii jechaa jira kana point dubbii gabaabadha maaltu arrabsuu fide bakka galan galuu isaaniiti miti kan dhibate eega galan booda waan dhaloota diiku waan dhaloota kana madaa jidduutti hambisu kaayuun irra hin jiraatu waan gaarii wal taasisu dalaganii akka Maartiin Luuter King fatti deemuudha qabanidha. Siyaasa gaarii jechuudha afaan Oromoo baruun dirqama ta'a dhaggeeffadhu hin beeku jechuun wallaalummaan qabu hin beeku jechuun qaroomina jala qabaati yaada tarsiimeessu yaada jaaruu haasofti jira yaada ilmoon namaa haasa'uu qabu yaada obboleeyyummaa walitti haasa'u malee eenyullee dirqama walirraan qabu yaada hojjeen irraalii haasa'uu qabna jechuudha yaada walii nama galchu wanni nama hoggana tokko yaada gurguddaa haasa'uu qabdi malee yaada xiqqaa tokko wanni nangeenya kamin na hoggana yaada nu sammuudhaanu nange'u nama barsiifneettee bosona deemte nama barsiifneennee yaanemi nama barsiifneettee deemtee duuba ofii hojii wallaalaa gadii taate argamuun maali haa barannu garaan faaraa keessa jirra faaraadha baay'ee faaraadha nuti baay'ee faaraadha hin dammeenye hin dubbifne kitaaba filmoota laalle jijjiiramuu hin dandeenye hundi keenya haasa'u faaraa haasa'u kitaaba hin qabne haasa'u bilchina hin qabne I love you. Rabbirra gammada sinin jira gantuu injiiniin warri galees fara adda qoodee jechaa hin jiru ati ka galtees kan galinis jaallawwan kiyya an jaallawwan wajjin jaallawwan hin arrabsu beeki amucaa ilmoo jaalaati ififis jaala hay jaala guddaa akkas hin jenne akkin itti haase seericha haasawa akkasii miti akkin hin jechaa jiru seerri haasawa akkasii miti akkaataan si kaa'e kana mee jala taa'iti akkaataan itti kaa'u kana laale haasawa beeku haasawa afaan Oromoo akkamitti akka haasawan akkamitti akka saganteessan beeku akkamitti akka namatti haasawan
mirga namaa kabanyet mirga keenya kabachiisifna malee mirga dhiibaa mirga namaa dhiibaa mirga keenya kabachiisuu hin dandeenyu akkuma seeraa isaatti kun wal dorgommii naatu caalaa dhamiti ilmaan oromoo boollatti neene akkinni nan jedhe qabeenya oromootis boollatti neene arraas kaayyuma kanaan moone yeroo gartee jaallee walitti garagalee wal nyaatu kun gaariidhaahi maalee miidiyaa gubbaasaa kanaa soonii dhaloota kana jidduutti balaa uumuu maalii dubbii hoowisuu dubbii ashqaabat qaruu kana dhiisa yaada araaraa yaada jaarumsaa dubbadha akka kana yeroo waa'ee oromoo dubbatamu waa'ee lolaa dubbatamu warra kana akka keessanii kana gaa warra gosa akka kanaa kana ka uummata diigee facaasee fixe kanatu biyya laaki haasawaa jaarumsaan beeku ashqaabachiidha burummaa immoo ashqaabachiin kun deemee matuma isaatiifuu deemee gurguraa jechuudha. Ashqaabachi hundi kee ashqaabachi ni kijiba hundi kee Oromoo tikijibta hundi kee Oromoon eenyuma kee naman dhaggeeffatu tasaba Oromoo haasoo jechuudha. Oromoon eenyuma kee naman Oromoo of danda'aadha beekatu diina isaa dhagaan birraa kaasa dhagaan Oromoon diina isaa dhagaan birraa kaasa ammas dhagaan birraa kaasee jira waan ta'eef eenyuma kee naman Oromoon kana qabaadhu taayitii garuu eeg bosona biyya tamteetii eeggadhu qawwee yootee ijoolleen daa'imni faranjii qawwee kan kee ka dhibba bitu tokkichisaa qaba shugguxiinsaa tokkichi qawwee kee dhibba bita shamaran faranjiidhaatti tokkittiin isii shugguxiin isiin hidhattu qawwee kan kee dhibba qawwee ati hidhattee deemtu dhibba bita ka carariin dhukoo osoo hin carariidhaan bakka teessetti si dhaamsu qabdi faranjiin hundi si dukkaanatti gurguramaa jechuu keenya Oromoon ijoollummaa isaatti nu hundinuu qawwee qabna looniin tiifanna qawwee kagalees rakkoon dhufnaan lafumaa kee qawwee hidhatee deema jechuu guyyaarra dhukaasuu beeka jechuu waan biraattillee barachuu baatu bosonatti qawwee dhukaasuu baratee jira jechuu biyyatti galuus lafaa ka'a gaafa roorroon dhufte lafaa kee dhukaafata kanaa meen kan hin jechaa jiru jaalsanyiin baanis roorroo Oromoon fedhan jaalshurrubbeen baanis roorroo Oromoon fedhan akkuma marroo faa kanaa miti marroon baanis roorroon fedhan lamaanuu jaallawwani jaallummaa qabsoodhaan itti kennine Oromootti kenne wanne ejani jiru kana marroo caalaa shanyii caalaadha miti makana kana naasoo eenyumtuun waliin caalu naatu caala yaani dorgomuun kufaatii saba tokkooti siinjaa psychology books kanaa meeqaasaa jiru takka marroon gantuu miti kagalee gantuudha sanyiin baan hirrubeen baan gantuudha miti anaasa obboleeyyummaatti naasawan marroonis kanneenis naaf obboleeyyanii kanaa miti kan naasa'u haasa'u ijoollee saayidiin qabuun jaarumsaaf nama jaarumsa barbaadu malee obboleeyyin ijoollee qabachuu barbaade malee tokko xiqqeessee tokko guddisee haasa akkasiin haasa'uun haasa'u kufaa akkasii Oromoon akkasitti nan beeku dhugaan sitti haasa'u fudhatta dhugaadha nama offside seenu sitti fakkaatiin no dhala akkasiitii miti qabsoo kana dhugee beeku tarsiima isaa qabsooti malee barataa qabsooti miseensaa mi leenjisaan marroo anaa bara hin beektu marroo mi bela leenjisaan jaalsanyii anaa bara leenjisaan jaalshurrubbeeti baantuu kana guutuu si jaalmoo ifaa ana malee bara isaanii hin beektu kana dura baradhu kaa malee bara naatu isa hoogganuu danda'a malee isin hoogganuu hin danda'u bara akka aangootti maalaasweetii kun kana kakaasaa walii hoogganamuun kaayyoodha eegasin booda miseensi tartiiba dabballeessaan itti rogeessuun deema haasaa akka inni itti qabu akka mootummaa laal
Taataa kiidhaa miti bara adda bilisummaa Oromoo jechuudha. Waraana bilisummaa Oromoo jechuun mootummaa Oromoo jechuudha. Dubbii qabaadha. Seeraa fi heera keeyyata addunyaan beeku qabudha. Dubbii qabaadha. Mootummaa heeraa fi seera qabu kan addunyaan beeku jechuudha. Mootummaan akka mootummaatti haasa'u malee akka tuqaanatti haasa'u. Haasa'u tuqaanaan haasa'u. Ayyera bira abshir akeeka waan ta'eef akeeka hoggaa dubbatan akkasi akeekichaatu akkasi irraa akkanatti adda isin dhorku malee akka natti hin qabamne nan beekan na hubattaa maaliif waa tolchinennee waa balleessina nan beekan isa teettus akka aariin itti si buutu nan beekan yaa qaaritti yoon isin gallakkisi dubbitu bada laloota tu bada isa jarraa abbaa gadaatii fi baarotum sarraa kee nuti sirreessuudhaaf Oromoo kana waan nu mudate nutu beeka laloota kana. Kan ammas lammadaa assaayimentii biraa waa'ee jaalmarrootii fi jaalsanyiidhaatiin lammadammas assaayimentii biraa laloota dhufuuf kennine dhaloonni dhufu waa'ee dubbii nadhii gammadaatii fi dubbii obbolee lataatii fi kana jidduu jiru sirreessuudhaaf hangamatti mataa kana dhaloonni kun hundi dhukkubsataadha. Meetii leenjoo meetii nadhii gammadaa siin jaalaloonni kun. شوفي يا إيسا كنت باسي سينجا بورمان تنانو قدو فوتا عما سنيتي في تمرو بورمي مرون سينجا يوم جانكو واتي لو جال لكو وانا چاكيسا مي سينجا دلون نيكون أكات نياتي تسيو بتايا چو كناف دبي بدا وانتيف جال لون هاسا دبن مركاني دبچو عديفنو مركانا دانگا كبوا مركانو جال سنيي Jaya shiruge. Isini sorry jalawan bosona jirtan. Indawina walaloran davina ra. Toko utalte akata ogansatin ala kate walalom barresi. Akka seera qabsoti waan ogansi jeen seera wallisun leen akka wallisan jeetti. Wallifama walalleessun leen akka seeratti qabsoodha jechuun adabaa fi naamusa jalqaba. Leenjiin qabsoo adabaa fi naamusa sambooda attummaa fi abshaalummaadha. Sambooda gara qawweetti deemama malee osoo attummaa fi naamusaa fi adaban baratin namni qawween fudhate jechuudha. Dubbiin qawweedha miti. Isa kana. Tarsiimoo dhaloota kaayuu. Diinnes keessa hin jiru kaa. Diinnes keessa hin jiru kaa. Ofiif ofitti akkamitti dhugaafna dee. Waan biraa yoo godhuu dadhabne. Obboleeyyan keenya dhaloota boruu tarsiimeessine dhabamna. Hayi. Waan biraa yoo godhuu dadhabne bilisa yoo baasuu dadhabne tokkoomsinee banna malee. Ammanaan keenya jirraa miti. Obsu laga. Yoo osuma hammeenyi jiraatellee marroon keenyaas laala amma jaalsanyii farraa maaliin fedha? Jaasulu bira marroon keenyaas nuuf dhufa laal. Miyoo kana jennee maal qabame? Marroon keenyaas nuuf dhufa. Isaas onneetu gaara keessa teessisaa waa jaallatee miti. Jaallawwan sunis nuuf dhufan yoo jenne dhuma teeba. Maal atakaaroo bira akka waan shiftummaadhaaf Oromoon bosonatti galee wal fakkeessu maal dhugaadha akkasni shiftummaaf silaa galtanii isin akkanatti kabajamtan ture qabsaa'aa waan taataniif marroonis qabsaa'uma akka keessanii jaala guddaa hoggansa guddaa olaanaadha ilma abbaa keessaniiti ammeenya isaanii jaallatan jedhee hinaaku maaliif akkas jechuu qabna fixadhee boo haasawni naasoo kun ulfaataadha na dadhabsiisa beektaa. Dhugaa waan ta'aniif dhugaan kun ibidda. Haasawa kaaniin garagara. Ibidda waan ta'eef waan bocolame sirreessummaa sammuu dhiquu waan ta'eef bireen wash waan ta'eef haasawa saayikooloojii kun si dadhabsiisa. Nama dadhabsiisa onnee nama dadhabsiisa. Caccabsitee haasawa kana amansiiftee cuunfitee obaasuun hedduu ulfaata. Haasawa akkanumatti dhangala'uu miti. Bakka sammuu san dhooyitee kaanis jaarsisee cuunfitee tarsiimoo galchite asii galee waan daddabee tokko jaaru baalistaraa caalaa onnee namaa sirreessu dhagaa caalaa onnee namaa kana tarsiimeessutu ulfaata. Onnee namaa tanaa wajjin qabsoo wal qabata. Walii utaaleetiin wal qabee yaada kufaasan lafatti gogombisee yaada kufaasan ilmaan Oromoo kana keessaa cabseetiin obboleeyyummaa walitti hidhee keessaa bahamuu hee. Laal.
Mucaa biyyoo. Mucaa ambassaadha kun. Biyyoon. Enya kasii komandoote ambassaadha mucaa ambassaadha. Kamalee ambassaadha. Kamalee ambassaadha. Hiriyaa kiyya kajaa'ibaati. Ni jiru ijoolleen. Jiru jiru. Jiru jiru.